Ashama kam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya keenyi sina qaqqabu qophii Orosaayitek obeenirraa eegallee jirra. Qophii Orosaayitekiidhaan dhimma saayinsii dhimma teeknoloojii kalaqa garaagaraa irratti xiyyeeffachuudhaan egaa torban torbaniin qophii keenya san biraan gahaa turre jirra. Guyyaa har'aadhaaf immoo dhimma kalaqaa keessumaa egaa barbaachisummaan isaa buufata fayyaa hospitaalotawwan garaagaraa keessatti egaa kalaqni haalaan barbaachisaa akkasuma ogeeyyoonni fayyaa akkasumas tajaajilaman gara buufata fayyaa gara hospitaalaa gaafa deemu salphaatti odeeffannoo barbaade akkasumas immoo dhimma fayyaa isaa waliin wal qabate odeeffannoo argachuudhaaf egaa gumaachi kalaqni teekinooloojii qabu olaanaadha. Egaa gama fayyaadhaan kalaqa teekinooloojii tokko irratti xiyyeeffannee jirra. Egaa kalaqa teekinooloojii kanaadhaaf ammoo dargaggoo dhaabaa Suyyuum jedhama. Egaa gama fayyaadhaan rakkoo yaala fayyaa keessa jiru yeroo gabaabaa keessatti teekinooloojiin deeggaramee yaalli akka kennamuudhaaf fayyaa irratti kalaqa addaa tokko kalaqee jira. Kalaqni isaa kun maalii maalirratti xiyyeeffata? Akkamiin tajaajila kenna waan jedhuudhaaf kallattumaan isa waliin turtii taasifna. Bakka jirtanitti nu daawwachaan waliin tura. Fedhiin koo gara fayyaa kanaan, maatiinis ogummaa fayyaa kanaan, barbaadonis fedhanan qaba gara fayyaa seenuu. Ogummaa narsingiitiin yuunivarsiitii Adaamaarraa bara 2009 eebbifame. Digirii lammaffaa koo yuunivarsiitii Finfinnee Xiquur Anbassaatti maastarsii in niyoonaatooloojii kan jedhamuun intensiiv keerii yookaan daa'imman kichuu fayyaa isaanii irratti maastarsii koo qabadhee jira. Yeroo ammaa kana yuunivarsiitii Diillaa barsiisaa fayyaati. Dhaabaan maal kalaqee maal qabatee dhufee gama fayyaatti waan jiruuf kaasfame? Yeroon barnoota maastarsii baradhu daa'imni tokko sa'aatii misaarra ogeeyyiin fayyaa misaaf ba'anii jiru. An akka carraa sa'a booda dooktariininaan nu barsiistu pirezenteeshinii waan qabnuuf odeeffannoo dhukkubsataa sanaa fudhachuuf seena. Dhukkubsataan sun stage 3 PNA kan jedhamu kan baay'ee daa'imman afurii cituutti naffanamanii kan dhukkubsatanidha. Daa'imni sun dadhabbii hedduu keessa darbitee guyyaa sana geesse. Akka carraa guyyaa sana gaafa seenu oksijiiniin irraa citee ogeeyyiin fayyaa narsii tokko qofatu achi keessa jira. Isheen dhukkubsattoota daa'imman biraaf keerii kennaa turte. Yoon deemee daa'ima sana ilaalu qaamni isaa guutummaa guutuutti gurraacha'ee daa'imni fayyaa fokkaachaa fayyaa dhufe sun baay'ee affanameen arge. Akkuma ilaaleen oksijiinii akka inni dhabe hubadhe siliindarii isaa sana gaafa fuudhee ilaalu homaa hin qabu. Siliindarii duwwaatiitti godhamee jira. Hawaasuma ogeeyyii fayyaa biraa waamne, narsoota waamne, oksijiiniin jijjiiramee fi daa'imni sun sarbaayif ta'e lubbuu nafee fayyeellee galeera gara maatii isaatti. Achirra dhaabadhee maaliin yaade dhukkubsattoota ogeeyyiin bira hin jirre. Bakka namni si gargaaru yookiin namni si argu bakka hin jirretti teekinooloojii walitti fufiinsaan fayyummaa kee hordofee ogeeyyii fayyaaf moobaayila isaaniitti, bilbila harka isaanii yookiin kompiitara isaaniitti onlaayinii erguu danda'u. Utuu hojjetamee rakkoon akka kanaa hin mudatu. Rakkoo kun guyyaa guyyaatti daa'imman meeqanuu harkaatii fixaa jira. Dhukkubsattoota ICU jedhamu keessatti namoota meeqatu du'ee ba'aa jira. Kan jedhu gaafa ni yaadu odeeffannoowwan tokko tokko funaanuun eegale. Akka Itoophiyaatti daataan yeroo dhiyoo kana jiru dhukkubsattoota intensiiv keerii yookiin ICU jedhamee beekaa hawaasni namoota achi keessa seenan keessaa 46.8% du'anii ba'u. Sababni du'a isaanii immoo onneen akka tasaa hojii dhaabuudhaa jedha. Onneen akka tasaa hojii dhaabuu isheen dura mallattoowwan agarsiistuu hin qabdi. Mallattoowwan sanatu dursinee kan argannu taane dhukkubsataa sana du'arraa hanbisuu dandeenya kan jedhuun teekinooloojiiwwan kana gara kalaquutti dhufe. Saayinsii guddate teekinooloojiin mise wantoota hin beekamne ifaatti mul'ise. Egaa ibsaa kalaqa kanaatti yeroo dhufu kun hardweer remote patient monitoring system jedhama. Siistamiin kun hardweer and software integration jedhama. Hardweeriin meeshaawwan
arkaan qaqqabaman kan dhukkubsataa bira taa'u kan mul'atu kana. Kun ECG to'ataa, ECG monitoriidha. Isheen kun seensariidha. Microcontrollerii kan waa'ee ECG, ECG jechuun sochii onnee jechuudha. Waa'ee sochii onnee kan agarsiistu odeeffannoo kanaan dhukkubsataa irraatii fudhanna. Qaama isaa irratti maxxanti, iddoo sadii irratti maxxanti. Then seensariin kuniif kun microcontrollerii jedhamti. Microcontrollerii kun koodiitiin wal qunnamoodha. Microcontrollerii kun immoo onlaayinii pilaatformii nuti qopheessinu integireetir jedheen ture duratti siistamiin yookaan pilaatformiin onlaayinii qophaa'u hin jira. Pilaatformiin kun ishee kanaa wajjin microcontrollerii kanaa wajjin karaa koodii wal qunnamu wal dubbisu. Sochiin asirratti mul'atu hundumtuu yeroo yerootti appidettee asirratti mul'ata. Akkuma asirratti argaa jirru kanaa jechuudha. Kan biraan isheen kun temperature sensor jedhamti. Ho'a qaama keenyaa safarti. Onlaayinii nuuf ergiti bakka barbaadnetti. Isheen kun oksijiinii qaama keenya keessa jiru safarti. Ogeessaaf bilbila isaatti ergiti. Kun immoo dhiibbaa dhiiga keenyaa kan fi dhaannaa onnee keenyaa kan safaru daataa kana karaa microcontrollerii kanaatiin onlaayinii pilaatformii keenya irratti argina. Pilaatformii sun bifa lamaan jira. Tokko web based kan jedhamu kanaan jira. Inni lammaffaan immoo mobile app based kan jedhamu applikeeshiniitiin hin jira. Applikeeshiniin isaa yuuzarii yeroo baay'ee akka kastamarii akka ta'u egaa dhukkubsataachuu hin ulfaata. Kastamarii akka ta'u goone. Web based immoo ogeeyyii fayyaaf akka ta'u goone. Ogeeyyiin fayyaa seentiraalii hospitaala keessa taa'anis hordofuu hin danda'u. Yoo barbaadan immoo verziinii applikeeshinii kan mobaayilii sanaan fayyadamanii odeeffannoo dhukkubsataa isaanii yeroo yerootti onlaayinii hordofuu danda'u. Rakkoon yoo jiraate siistamni kun yookiin SMS yookaan tekstii kan jedhamuun dabarsuu danda'a. Yoo barbaachise immoo notifikeeshinii erga web based keenya kanarraa. Asirratti amma akkaataa amma ilaalleen yeroo yerootti ofiisaa rifireesha akka godhu goona. Daataan haaraa ta'e ofii asitti nuuf aveel ta'a. Koneekshiniitiin hojjetachuudha. Egaa teknoolojiiwwan aga ammaa hospitaala keessatti tajaajila kanaan wal fakkaatan kennanii dhukkubsataa bira taa'anii odeeffannoo dhukkubsataa guuranii girgiddaa irratti yookiin patient side display godhu yookiin agarsiisu jechaadha. Ogeessi fayyaa waa'ee odeeffannoo dhukkubsataa sana argachuu kan danda'u yoo qaamaan achi jiraate qofa. Qaamaan achi hin jiru taanaan mana fincaanii illee deeme dhukkubsataan du'ee isa eeguu danda'a. Kuni garuu bifa sarara adda ta'een kallattii sadii fayyadame. Tokko neetworkii mayyuu fayyadame koneekshiniitiin odeeffannoo ogeessa fayyaa isa bira hin jirreef erguu danda'a. Inni lammaffaan immoo lookaal koneektiviitii kan jedhamu bilutuuzii fi hootuspootii fayyadame odeeffannoo kallattiin short range taate gaa malee ogeeyyii fayyaa naannoo sana jiraniif erguu danda'a. Inni sanarratti xiqqoo bal'atu immoo raadiyoo firikuwensii kan jedhamu NRF 2.4 giga heertizii fayyadamne fageenya gara kanaatiin raadiyoo firikuwensii illee fayyadamne daataa kominikeeti gochuu dandeenya. Kana godha. Isa sanaan adda ba'a. Kan biraa kan teknooloojii kan adda godhu seensaroota koomershaalii avaayileebil ta'an kan gabaarraatii argaman gatii salphaatiin kan bitaman fayyadamne kalaqa kana hojjenna. Tajaajiluma sila jedhe sana kan tajaajila kanaan wal fakkaatu illee hin kennine meeshaawwan alaa dhufan yoo xiqqaate doolaarraa 6,000-7,000 bitamu tokkoon isaanii. Keenya garuu oomisha kana hojjechuudhaaf malti paaraameterii kan jedhamu hospitaala keessatti kan fayyadamu hojjechuuf aga 27,000 aga 30,000 nu gaafata. Kan ittiin gurgurru aga 40,000 garaagarummaa 100,000 wayii jechaadha. Kan alaa dhufu wajjin dhukkubsattoota gosa sukkaaraa, dhiibbaa dhiigaa, dhukkuba onnee, dhukkuboota hin fayyine kan jedhaman kiroonikii sana warreen qabaniif immoo meeshaa tokko tokko ishee gosa dhukkuba isaanii irratti hin dhoofne hin hojjennaaf. Fakkeenyaaf yoo rakkoo dhiibbaa dhiigaa wal qabate qabu ta'e kanuma dhiibbaa dhiigaa qofa safaru goone hojjennaaf. Sana hojjechuudhaaf aga qarshii 6,000 nu gaafata tokko ishee hojjechuudhaaf.
kosta nalai sih jenera. Guru-guru fimo kuma sadeti aga kuma kudani nugafata. Kanun duma gaya kani timirkan efanne teknologi kun ogeji guma elektrisani tin electrical automation ni warring kapanin koratame yeroma kana designin final design kan jadamu kopa fijra. Asyik kan argitan fakinyaf kunar agar si safi kani inojeto jetu finali kan guru-guru musakan amiti kun keso sala. Enne kun designi kan anojetama kanar ragalam boda gafa kun print thati sensoron kun toko jedufani kanar rat sasaka amani kesan walar gata wairi kan amma wairi tin keso tin kani shibotin wo kawala gar sifne kana boda electrical kamata sa dadde connectioni achirato jetame board edama board sanan sensoron akka integrate tawon go ala sammo kana enclose gone kana tini agognu designi kana da elamma kon body sada gafa technology hun gafa print taw kum print ta e aske sagalu asrat display taw screen on to kon sani asrat mulatu odi fannoni wahid ukup sata sana je cha kuna ma bak screen won kun itigegalane da designing kun professional ila cha oge sa dandawtu ojete nus degersa oge yin kun godanin kana design gochu simulation isa ojechu dandenjir Power double than rechargeable battery gone kunomakun battery da rechargeable battery da 3.7 volt da sensoron kun tokon sane yo tikate ishen kun matan she tokotu qasadde barbad volti tokotu qasadde ishen kun saditu qator barbad ishen kun matan she saditu qator barbad battery namma asi tese kun she kana supply goti la she kana supply goti kanarra kanafe sensori birawan she nindende nyefin alati support goti maljechu barbade ni internal communication mata sadande communication protocol fayyadame odeeffannoon asirra jiru cloudi onlineif data erguu danda'a yeroo nu fresh jedhu new data available amma value fideera jechuudha guyyaa wajjin kun value asirratti dhufudha ammaaf 00 jedha maaliif sensariin kun dhukkubsataa irratti ta'e waan hin jirreef 00 ka'a zen yeroo dhukkubsataa irra ta'u value hundi ishee tokkoon mul'atti. Tokko dhukkubsataa adda baasuudhaaf pilaatformii kanarratti designing tokkoon ishee tokenii kan jedhamu jira afaan sooftiweerii keessatti tokenii mataa isaa danda'een daddaba asii tempireechari isaa ECG isaa tokko kan barbaadde vaaliyuutti daddabarta vaariyeebiloota bishaan kuniif kun onlaayinii wal qunnama daataa kanaan miti keebilii kanaan miti keebiliin kun paawarii makeennuu jedhamalee waa biraaf miti akkasiin hojjeta. Application irrattis yeroo hojjetu application isaa waanuma akka kanaa ta'e baaluma display gochuuf kan fayyadudha. Mee egaa isaan kun elektirikii dabarsuu waan danda'aniif jechuun elektirik signaalii qaama namaatti dabarsuu waan danda'aniif utuu authorize hin ta'in isaan kun namarratti yaalaman. Kun immoo sensariin isaa qaama namaarratti homaa waan fidu qabu. Commercially fayyadamaa waan jirudha buufata fayyaa keessatti dhaabbilee fayyaa keessatti fayyadamamaa waan jiruuf kana yaaluu dandeenya. Kun dhaannaa onnee fi dhiibbaa dhiigaa ittiin safaruu dandeenya. Paawarii kennaa fi paawarii kana yoo barbaanne kan keessaati liitiyem rechaarjeebil baatiriis fayyadamuu dandeenya
dhagaa kan bakkirraa bitamtus fayyadamuu dandeenya. Dhaannaa onneetii fi dhiibbaa dhiiga keetii safara. Bilid pireejerii yookaan dhiibbaan dhiiga keetii 19 irra 81 jedha. Noormaaliidha jechuudha fayyaadha. Dhaannaan onnee keemmuu 59. Kun yeroo baay'ee 60 fi naannoo 60 yoo ta'e ispoortinyoota namoota ispoortii hojjetanii fi yeroo baay'ee boqattee jirtu yeroo namni baay'ee boqattee jirurra dhaannaan onnee naannoo kana ta'a. Noormaaliin naannoo 72dha. Kunis noormaaliidha ispoortinyoota irratti. Akkasii daataa kana egaa ogeessi fayyaa fageenya irra taa'ee bilbila isaa irratti dubbisuu danda'a. Gara pilaatformii keenya kana fayyadame jechuudha. Isa kana baaliin isaanii guddaan dooktaroonni hospitaala ta'anii mana yaalaa ta'anii gama pilaatformii jenne kanaatiin odeeffannoo dhukkubsataa sanaa riil taayimsa ta'e qaama sadaffaarraa osoo hin dhaga'iin ofuma isaanii ijaan ilaaluu danda'u. Kun tokko ordoffii gaarii akka namni argatu hin gargaara. Lammaffaa tiraanispoorteeshiniitiif baasii ba'u hin gargaara. Sadaffaa buufata fayyaa deemtee warafaa kaardii maal jedhamu kana namni sana jibban sana sodaataa sana hambisa. Aanaa lamarratti jalqabumaa kaasee tokkoffaa ba'ee kan inni ittiin badhaafamee darbedha. Kun sadarkaa Finfinneetti interpirinaroota bara darbe 2015 dorgoman keessaa kan inni ittiin mo'adhee gara federaalaatti darbedha. Kun immoo ministeera hojii fi ogummaatiin kan badhaasa ani fudhadhedha. Bara 2015 dorgommii namoota hedduu irratti hirmaatan keessaa namoota badhaafamoo 50 keessa galii kan hin fudhadhedha. Kun immoo Eastern Power dhaabbanni jedhamu dhimma kalaqaa irratti kan deeggarsa godhu biizinasiin biyya kana keessatti akka guddatu dhaabbata deeggaru tokkoffaa ba'een badhaasa kana kan hin fudhadhe. Kun immoo Jaayikaa dhaabbata jedhamu Ministry of Innovation wajjin ta'anii kan isaan qopheessan sanarratti hirmaachuu kootiin sertifikeetiinaaf kennamedha. Kalaqa kana hojiitti seensisuu keessatti ministeera fayyaarraati waraqaa yookaan xalayaa deeggarsaa anirraati fudhadhe. Meeshaalee kanaan wal qabatan biyya alaatii galchuu akkan danda'u pirofoorma invooyisii jedhama. Kun invooyisii kana ilaalanii kan isaan naaf eeyyaman kan isaan naaf barreessanidha. Kalaqni abbaa kalaqaa bira jira. Mallaqni kiisii uummataa keessa jira. Mootummaa bira jira. Kalaqa sana uummataaf baasuudhaaf karaa adda addaatiin abbootii kalaqaa deeggaruu qabu. Abbootiin qabeenyaa keenya mataan isaanii investi gochuu qabu hiriyaa kanarratti. Gara fuulduraatti kaampaanii guddaa biyya kana keessatti meeshaalee tajaajila fayyaan walqabatan keessumaa innoveetiiv piroodaakt warra jedhaman kalaqarratti kan xiyyeeffatan kaampaanii oomishuu hundeessuudhaaf mul'ata koodhas sochii irrattis hin jira. Mul'anni qofa waan ture hin finne. Teeknoloojii giloobaalaayizeeshinii addunyaa taate kana keessatti illee yeroo matti ogeessi fayyaa buufata fayyaa tokko keessa osoo hin jiraatiin salphaatti buufata fayyaa sana keessaa gaafa dhibamu akkasumas immoo ogeeyyoonni nuti fayyaa egaa muraasa warreen ta'anii iddoo garaagaraa ta'anii warreen tajaajilan tarii dhukkubsataan tokko yoo dhukkubsatee buufata fayyaa hospitaala yoo seen illee salphaatti teeknoloojii kanaan deeggarame bakka ogeessi fayyaa yookiin dooktarri jiru sanatti illee karaa onlaayiniidhaan karaa neetoorkii konneekshiniidhaan deeggarame salphaatti asuma taa'ame namichi sun sadarkaa maalirra jira? Maal dhukkubsatee dhibee akkamiiti? Kanaaf immoo maaltu barbaachisaa waan jedhuudhaaf karaa onlaayiniin ogeeyyota fayyaaf salphaatti erguun akka danda'amullee asirraati hubannee jirra. Yeroo ammaa kanallee gama kalaqa teekinooloojiidhaan mootummaan xiyyeeffannaa guddaa itti kennee jira. Abbootiiwwan
kalaka warre ya da kalaka warre kaban yero da gar yero tille ya da sani basa kalaka ni sunmo rakko hawas dinagde akatati ko akadan da murati waji won gurgudda ho jecha da kanisan ajran kanaf ega botin kalaka kenya jajjabe famu qabu jechudan ega kopi orosate kalaka technology imma fayarate ti yefatu kopi kenya simbranga hatu rejira torban imma brada wolete devina fayata ulfada margatim desato getti camera ko alamines geta choda horabula demana ala sama hoji insamu mirgise jira majiru jirenya salpense science gudate technology mise wanto ta hembe kamre fatimul.